Ashamaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya egaa hedduu gammadeetiin jira. Peejiin kiyya feesbuukaa kaphitaa fi gurgurtaan irra gaggeessamu fuuldura 30 seenee jira. Galatoomaa isin jechuun fadha hordoftoota kiyya arraas ga'a. Akkuma barame sheerii fi koppiliinkii fi riippoortuu gochuudhaan na bira dhaabbadha jechuun fadha. Irra kaniin isinii qabadee dhufe dachii mana jireenyaadhaaf hedduu bareedduu taate ganda filatamaa keessa jirtu saaphiyaan naannoo Awwadaa walkaarratti akka inni yaadatu hedduu mana jireenyaadhaaf filatamtuudha. Akkuma argitan naannoo bareedaarra jirti. Kaara meetira sukkeerii 250 irra jira. Lafti kun akkuma argaa jirtan kanatti masgiidaafis ta'e mana barumsaatiif ta'e aspaaltiif illee hedduu dhiyoodha. Bakki namni isin garsiisaa jiru kun lafti tun gaalleef lafa seera qabeessa pilaanaa fi kaartaa qabu. Kanaaf namoonni mana kana ilaaluu barbaadan bilbila kiyya kaasirraa kanaan naqunnamuu dandeessanii gatiin mana kanaa miliyoona 4,500 abbaan mana kaartaadhaa fi pilaana qabdeen isin jaaga. Yeroo hunda filannoon keessan kiyyaa biroo haa ta'u yoo mana astiin lafaas bituu barbaadan isin jaaga yeroo gaarii qabaadhaa. Ramadan